Abbaa keetii sabboonaadha. Hin irraanfadhu afaan. Afaan kee akkamii irraanfatte? Irraanfachuu hin qabdu afaan kee. Waan nyaatan hin fedheetti. Haa umaa. Xiqquma nyaadhu hayaayyoote. Qoonqoon nyaattuun saasaniif akkanatti qallatte. Haa rakkoon qabu maa rakkoo. Biyya sanitti qoonqoon nyaatani. Sana gabbachuun ichitti waan taatu. Maan qabu baga ofirraa dhiiste gabbina gaarii miti gabbinni. Amma wanni siin jiru ati gaafa biyya san dheqxe fuutee An fuudhee takka hiikee lama amma wajjin jira. Akkam jetta? Fuudheetiin takka hiike. Maal rakkoo qaba? Wayyaa rabbii kiyyee rakkoo hin qabu inni fuudhiinsi rakkoo hin qabu shari'aa jee. Maaliin siin jedhu? Laakiin ammoo Maaliin siin jedhu? laakiin ammoo ayyootee duba lamaa hojii jirta ammaati. Amma waliif galla an isii jaaladheetiin na bareeddee dhufee fuudhuuf hin dhufe. Ani isii malee akkamittiin jiraadhaan? Addunyaa isii malee jiraadhu irra yoon hin du'e yoon hin du'e irra naa wayyu. Fagaatuma aruuza kiyya koon naan jechuu deemtiimi. Hin kaasu. Osoo lubbuun jiru aruuza isiitiin argaan. Guyyaan hin qabrii seene isiinis aruuza haa godhattu. Wayii yaa rabbi kiyya maal ta'e bilbila na jalaan kaasnee hoo maal ta'e nageenyumaani. Maaluma isaa. Ammas deebiste. Yeroo maal feeti? Haala. Wayii absee ka duraan itti na kan nuuf deemtu hafee jira. Maal? Yaa ati carraa kana fayyadamtee manguddoo ergachuu dandeessa. Mee wallahi si. Hafee jira amma. Ha? Siifin dawala qoy naa sii dawala qoy. Alhamdulillah. Yaa Rabbi du'a nu oolchee isis naaf kan galatoom. Alhamdulillah. Nama jaalattu wajjin jiraachuun hedduu das ja'a. Guyyaa kanaan nagee gaanis ummaan tiyya ammaan tana hayyamtee waan hunda obboleessa kiyya raaftee jira obboleessa kiyya illee haa galatoomu. Ara lakkaa lama salaachuun qaba. Ta gammachuu.